Dhukkeerraa kaafti ijoolleen hin agarre. Dardarri gartee garee shahaadaa. Gariin gartee qishinaatti godha. Gariin gartee wanni ja'a. Warri ajandaa barbaadu gartee qishinaa godha. Warra akka gartee Ustaad Awwal faa, Ustaad Farhaan faa, Ustaad Abu Muwaaz faa. Galee? Akkasumatti hedduu fakkaatonni akka isaanii. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية على الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. Tafsiira suuratul Anbiyaa keessa jirra. Kalee waan jenne, bal naqzifu bilhaqqi ala albaaxili fayadmaghuhu faidaa huwa zaahiqun walakumul waylu mimmaa tasifuun. Bal naqzifu bilhaqqi ala albaaxil. Haqa fuunee baaxil irra darbinaa, baaxil daaraa ta'a. Dhukkee ta'a. Walakumul waylu, isin laga jahannamii isinii ta'e. Ayyuhal mushrikuuna mimmaa tasifuuna, Allah subhaanahu wa ta'ala sifaa gootan, ilma qaba, jaartii qaba jettanii, gartee almalaa'ikatu banaatullah jettanii. Achi dhaafne, achi dhaamne jechuudha. Walahu man fi samaawaati wal ardi waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, walahu subhaanahu wahdahu, walahu addatti Rabbiif subhaanahu wa ta'ala, wahdahu yaani mulku samaawaati wal ardi, walahu Rabbiif ta'e mulku samaawaati wal ardi, man fi samaawaati wal ardi, ay mulku samaawaati wal ardi, mootummaan samii torbanii, wa mulkul ardi, mootummaan dachiidha cufti ta Rabbiiti. Mootummaan samiitis mootummaan dachiitis. Walahu Rabbiif ta'e man fi samaawaati, wanni samii jiru, wal ardi, wanni dachii jiru cufti gartee ta Rabbiiti. Waman indahu, ay yani min almalaa'ika. Duba Rabbii subhaanahu wa ta'ala itti aansee wanni irraa dubbate an ibaadati almalaa'ikati lahu wa daabihim, malaa'ikaan isa gartee akkaan gabbaru, ammallee ibaadaa tana, xaa'aa tana, leylan wa nahaaran, halkanii guyyaa ibaadaa akka godhan. Almalaa'ikatu, malaa'ikaan halkanii guyyaa akka ibaadaa gootu kanarraa dubbata Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walahu man fi samaawaati wal ardi waman indahu, yani min almalaa'ika, waman indahu, warri isa bira jiru, min almalaa'ikati, malaa'ikaarraa, laa yastakbiruuna an ibaadatihi, ibaadaa Rabbii irraa if hin guddisan. Laa yastakbiruuna abadan, laa yastakbiruuna yani laa yastankifuuna anha, irraa if hin guddisan. Kamaa qaala Allahu subhaanahu wa ta'ala, akka Rabbiin jee suuratu Nisaa keessatti: lan yastankifa almasiihu, Nabiyullaahi Iisaan if hin guddisu, an yakuuna ta'uu irraa, abda lillah, gabricha Rabbii ta'uu irraa if hin guddisu. Wala almalaa'ikatu, malaa'ikaalleen, almuqarrabuun, malaa'ikaan gartee Rabbitti dhiyaatu, muqarrabtoonni akka Jibriil, Mikaa'il. Lan yastankifa almasiihu, Nabiyullaahi Iisaan if hin guddisu, an yakuuna abdan lillah, gabricha Rabbii ta'uu. Wala almalaa'ikatu, malaa'ikaalleen, almuqarrabuuna. Waman yastankif, aboo namni gartee if guddisu, an ibaadatihi, ibaadaa isaarraa, wayastakbir fasayahshuruhum ilayhi jamii'an, cufa gartee wali qabu ta'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan Nabiyullaahi Iisaan ibaadaa Rabbii irraa if hin guddisu, gartee gabricha Rabbiiti. Jibriil gabricha Rabbiiti, ibaadaa Rabbii irraa if hin guddisu. Ayyuhal mushrikuun, akkasitti beekaa. Tanaaf gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waman indahu minal malaa'ika laa yastakbiruuna, if hin guddisan, an ibaadatii, ibaadaa isaarraa, walaa yastahsiruuna, hin hifatan, walaa yastahsiruuna, hin hifatan ibaadaarraa, laa yamilluuna jechu, abadan abadan hin hifatan, ay laa yata'abuuna walaa yamilluuna, hin dadhaban, hin hifatan. Maalirraa? Ibaadaarraa. Akkuma Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jee, inni la asma'u axiixa samaa, qiiqiiqiiqiiqii gartee samii tanaan dhagayaa jeen Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi saabaadhaan. Sigalee إذن وما فيها موضع شبر إلا وعليه ملك ساجد أو قائم جي. Taakkuu takka gartee samiirraa bootaan hin jirtu illaa malaayikaan ni dhaabbatti, kaanni sujuuda, kaanni dhaabbataa jaabara. Samiin tun xiq taatee jechuudha. Idan duuba gartee gabroonni Rabbi gabbaru bashbash. Ilma namaarraayis malaayikaarraayis. Ka Rabbi kafre dantaa isaatiif kafre. Man amila saalihan falinafsi wa man asaa fa alayha, khalaas. Ka gaarii dalage dantaa isaatiif, ka hamtuu dalage dantaa isaatiif ifiif mana hidhaatti seena. Idan almalaa'ikatu, malaayikaan, ya'buduuna Allah laylan wa nahaaran, halkanii guyyaa Rabbiin gabbaran. Halkanii guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabbaran. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jee, laa yastakbiruuna an ibaadatihi, ibaadaa isaarraa if hin guddisan. Rabbi gabbaruurraa if hin guddisan. Walaa yastahsiruun, yaani laa yamilluuna walaa yata'abuuna, hin dadhaban, hin hifatan. Maaliif jennaan, yusabbihuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, yusabbihuuna alleyla, halkan tasbiya godhan, wannahaara, guyyaa tasbiya godhan, Rabbi qulqulleeysan, laa yaftaruuna, laa yafturuuna, gartee hin dadhaban. Laa yafturuun, hin dadhaban abadan. Hifannaan takka hin jirtu, dadhabbiin takka hin jirtu. Idan yusabbihuuna alleyla wannahaar laa yafturuun, hin dadhaban, hin hinifatan abadan. Tasbiiha godhan, Rabbi qulqulleeysan. Yusabbihuuna alleyla wannahaar. Ikhwaani, tasbiihni gartee ganamaa fi galgala Rabbiin qulqulleeysan waan isaan hin malle irraa. Subhaanallah. Man hum? Humul malaayika, malaayikaa Rabbi jechuu. Ummata gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaaf uume malaayikaan. Tanaaf tasbiiha godhan, Rabbiin qulqulleeysan. Alaa tasbiih daa'iman, laa yafturuun, laa yamulluuna jechuun abadan hin hafatan, hin hifatan, hin dadhaban. Akka kiyyaa fi kee ka gartee yoo guyya tokko salaate guyyaa kaan dhiisu, torbaan tokko yoo walit dhaabe torbaan kaan dhaabu, illaa duniyaa ari'uu malee, illaa maallaqa ari'uu malee, illaa fedhinnaa lubbuu jala fiiguu malee. Walaakin maaltu nu eeggata akhiratti? Egaa idan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jaan, am ittakhadhuu aalihatan min al-ardi, am ittakhadhuu, sani godhatanii. Egaa am ittakhadhuu, yunkiru ta'aalaa alaa man ittakhadha min duunihi aalihatan, warra gartee isaa asitti gartee sanama godhatu, Rabbi jee warra gabbaru. Am ittakhadhuu aalihatan min al-ardi wa hum yunsharuun, wa hum yunsharuun. Sanamuma gartee Rabbi ja'anii isaan gabbaran kana ka isaanuu gartee kaafamuuf ta'an kana gabbaranii, loon gabbaranii, ilma namaa gabbaranii, muka gabbaranii, dhagaa gabbaranii, am ittakhadhuu sa ni godhatanii? Egaa bal ittakhadhuu ni godhatanii? Aalihatan ay sanaman jechu min al-ardi dachii tana irratti wahum yunshiruun isaanuu kaafamuuf ta'an. Egaa hum yuhyuuna al-mawta sanamni gartee isin gabbartan kun ahum yuhyuuna al-mawta ahum Sa sanamni kun gartee nama du'e ni jiraachisa? Ahum yuhyuuna al-mawta wa yunshiruunahum min al-ardi. Aboo nama du'e ni jiraachisanii? Lafaa hoo qabriidhaa nama ni kaasanii? Mee gaafadhu. Hal yaqdiruuna haadha? Su'aal. Laa yaqdiruuna alaa shay'in min dhaalika. Abadan hin dande'an. Aboo sanamni Rabbiin isin gabbartan kun egaa Rabbiin isin gabbartan kun sanamni isin yaammattan kun makhluuqni isin yaammattan kun ahum yuhyuuna almawta nama du'e ni jiraachisanii wayunshiruunahum min al-ardi dachii irraa qabrii irraa nama ni kaasanii jiraachisuu ni danda'anii kaasuu ni danda'anii Ay laa yaqdiruuna hin dande'an alaa shay'in min dhaalika kayfa ja'aluuhaa lillaahi andaadan akkami duuba Rabbii asitti gartee gabbaran ree? Ni beekan waan kana akka godhuu hin dandeenye ni beekan. Egaa kayfa akkamitti waan kana godhan? Akkamiin waan kana dalagan? Am ittakhadhuu aalihatan min duunillaah am ittakhadhuu ni godhatanii aalihatan min al-ardi hum isaan yunshiruuna isaanuu kaafamuuf ta'an sanamni gartee bika takka waan gabbaraniif isaanis bika takka kaafaman maan dhiifne waan kana wanni isaan Rabbii asi gabbaran tun danda'anii nama gartee du'e kaasuu ni danda'anii hin danda'an jechu hin danda'an laa yastati'uuna laa yastati'uuna hin danda'an hin danda'an. Tanaaf Rabbiin law kaana fiihimaa law kaana osoo ta'e fiihimaa ay fil ardi wa samaa samii fi dachitti aaliyatun gartee sanamun aaliya Rabbiin isaan gabbaran osoo jiraate illa Allahu isa malee lafasadataa badde silaa samii fi dachiin ni baddi. Biyya takka na gartee garee lamaa nu gareen lama nu bulche yoo jette biyyi san diigamtee dhumti. Alaa sabiilil misaal jeneraalota lameen gartee Suudaan kan wal dha'u jiru laalate kan biyya diigan. Kuni sanaa qabata jaa, kuni sanaa qabata, kuni sanaa bulcha, kuni sanaa bulcha. Lafasadataa Pirezidaantiin lama gartee biyya takka yoo bulchite naa bulcha yoo jaan anis anaa harkatti qaba kunis anaa harkatti qaba yoo jee biitti wal daaraa taate lafa sadataa biitti diigamtee beelti guutee daaraa taate lafti daaraa taate. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jee law kaana fiihimaa ay fi samaa'i wal ardi jechuudha. Aaliyatun yaani sanamun yu'badu min duunillah sanamni Rabbii asii gabbaramu samittiis dachittiis osoo jiraate odoo Rabbiin gartee Rabbii asitti gabbaramu lama osoo ta'e lafa sadataa silaa lafti ni baddi. Ka qawlihi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin maal jedhe mattakhadha Allahu min waladin fi suratul mu'miniin mattakhadha Allahu Rabbiin hin godhanne min waladin ilma hin godhanne wamaa kaana ma'ahu min ilaahin Rabbiilleen isaa waliin hin jiru. Sigalee idan waytuma san silaa jiraate la dhahaba deeme kullu ilaahin bimaa khalaqa Rabbiin cufti gartee waan uume oo asii achi tulluun tun tiyya isteetni kun kiyya isteenni gamanaa kun keeti jaanii silaa warra wal fixan. Gaarri daabaa kun kiyya, keeti, kiyyaa miti, keeti. Keetii miti, kiyya, keetii miti, kiyya. Kana wal fixan. Si galee? Mattakhadha Allahu min waladin, Rabbiin ilman godhanne. Wamaa kaana ma'ahu min ilaahin, Rabbiin isaa waliin hin jiru. Osoo jiraate izan la dhahaba. Si galee? Osoo jiraate idan la dhahaba waytuma san kullu ilaahin, Rabbiin cufti, bimaa khalaqa, waan uume. Kana achi, asii achi naa uume, asii achi naa uume irra wal fixan. Wal'aalaa ba'duhum alaa ba'din subhaanahu ammaa yasifuun. Silaa kaan irratti ol ta'a. Jiraaree hin jiru jechuudha. Kophaa isaa waan fedhe godha, kophaa isaa ibiddaan ganda guutuu guba. Kophaa isaa yoo fedhe qilleensaan fixa. Kophaa isaa yoo fedhe bishaaniin daaraa godha. Maaliif ganda kiyya bishaaniin kana gootamaa, ganda kiyya gubda jee namni gaafatu hin jiru. Man alladhi yas'aluhu? Laa yus'alu ammaa yuf'al. Nu as deemu jira. Idan law kaana fiihimaa, ay fi samaa'i wal ardi, samii fi dachii tana keessa, aaliyatun, sanamni gartee Rabbiin osoo jiraate, maa yu'badu min duunillah illa Allahu, isa tokkicha malee, lafa sadataa, silaa lafti ni baddi, samii fi dachiin. Fasubhaanallahi, fasubhaanallahi, qulqullaa'ee boo Rabbiin, fasubhaana, qulqullaa'ee Allah, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan isaan hin malle irraa, ilmoo qabaachuu irraa, jaartii qabaachuu irraa. Rabbil arshii, Rabbiin arshii guddoo san qabu. Ammaa yasifuuna, waan isaan sifaa godhan irraa. Almalaa'ikatu banaatullah warra jiru mushrikul arab. Mushrikni Arabaa waan jaan, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'ikaan dubra Rabbiiti. Yahudaan Uzeyr ilma Rabbiiti. Nasaaraan Iisaan ilma Rabbiiti jaan. Ammaa yasifuuna, waan isaan sifaa godhan irraa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qulqullu. Laa yus'alu, laa yus'alu, hin gaafatamu. Ammaa yaf'alu, waan dalagurraa. Laa yus'alu, namni isa gaafatu hin jiru. Eenyu gaafata? Sigalee? Laa yus'alu laaladhu. Idan duuba gartee fasubhaana rabbil arshi ammaa yasifuun. Fasubhaana, qulqullaawe, rabbil arshi, Rabbiin arshii guddoo qabu. Al arshu sariirul malik jedhaniin, siree mootii. Al arshu, arshiin Rabbii makhluuqa gartee akkaan guddooti. Ka malaayikaan tokkichi qaccee gurraatii fi ceekuuta bikka tanarraa qaccee gurraa dhufuuf Rabbiin kiyya naaf hayyamee je, malaayikaa gartee arshii Rabbii qabattee dhaabbattu. Afran. Amma afurii harka, amma afurii qabee dhaabbataa, yoommal qiyaamaa saddeeti. Gaafa qiyaamaa saddeeti. Malaayikaa arshii Rabbii qabattee dhaabbatturraa akkaan dubbadhu Rabbiin na hayyame. Tokkichi isaanii qaccee gurraarraa bikka tana amata 700 farda gubbaa gulufsiifta. Asiichi as dhufuuf. Guddina isaa agarte, arshiin irra guddoo, makhluuqa Rabbiin uume cufa irra guddoo arshiin Rabbii. Ammaa yasifuuna, ammaa yaquuluhu, ammaa yaquuluuna, waan isaan jaanirraa. Inna lahu waladan aw shariikan, Rabbiin ilma qabaa, shariika qabaa. Subhaanahu wa ta'aalaa wa taqaddasa wa tanazzaha عن الذي يفترون ويأفكون علوا كبيرا. Ifkii gartee kijiba isaan jaanirraa uluwwan kabiiraa ol ta'ee gartee Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa guddatee ol ta'e. Laa yus'alu, laa yus'alu, hin gaafatamu, ammaa yaf'al, waan dalagurraa, ammaa yaf'alu, waan dalagurraa hin gaafatamu Rabbiin. Mee eenyu baasaa gartee gaafata? Wahum yus'aluuna, almakhluuqni gartee ni gaafataman. Takka takkatti isaan odiit godhaman. Egaa hin agarree mootota gartee kingii warra gartee Ingilizii fi kana laaladhu ati fakkeenyaaf, taraafikni isaan hin qabu, waa takka hin gaafataman. Si galee? Waa takka seera gartee makhluuqni tumu kana agarree warra mootummaa taraafikaan ibsi jaan ibsi. Si galee? Namni isaan gaafatu tiraafikni seerri miskiinuma irra dalaga. Afrikaa keessa seerri miskiina irra dalaga. Amma sii galee ilmaan loluus ilmaanuma miskiinaati. Ilmaan biyyaa loluus kan ilmaan miskiinaati. Ilmaan tujjaaraa biyya alaa qara'an. Ilmaan ministeerota gartee biyya alaa Ameerikaas akkasuma, Kanaadaas akkasuma, Awurooppaas akkasuma, Afrikaas akkasuma. Ilmaan isaanii biyya gartee biyya alaa qara'an. Sigalee ilmaan miskiinaa lafa dhuma. Sigalee ka beela'uus isaanuma, ka dhumuus isaanuma, waa kadaa. Agartee zulmii deemtu agarteeti. Laa yus'alu, hin gaafatamu, ammaa yaf'alu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin gaafatamu waan dalagurraa. Rabbiin ganda kana guutuu maaliif gube? Awwa, Rabbiin qilleensaa maa kana godhe, bishaanii maa kana fixe, eenyu gaafata? Mootii gartee lawxiin hin jijjiirre ka hiriiratti ba'anii buusuu hin dandeenye. Egaa mootii bara. Ka mootummaa tanaa gartee namayyuu hiruu isaa bara. Lafa tanatti jechuudha. وهم يسألون وهو الحاكم الذي لا معقب لحكمه. حاكم ka murtii godhu galee murtii inni godhe gartee yaada nam tokkotti kannachuu hin dandeenye. Ilmoo gartee talaamshooyte gartee gabbaasa yoo fedhe, ka ija hin qabne gabbaasa, ka harka hin qabne, ka miila hin qabne gabbaasa, eenyutu yaada kannata? Awo, maaliif waan akkanaa nu kanname jedhee. ولا يعترض عليه أحد, nam tokko duran dhaabbatu murtii inni godhe. وهم يسألون لا يسأل عما يفعل, waan dalagurraan gaafatamu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. وهم يسألون, isaan ni gaafataman. وهم يسألون وهو السائل, وهو ربين سائل, ni gaafata, خلقه, uumaa isaa, عما يعملون, كقوله تعالى, akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'ala jee suuraa gartee suuratul Hijri irratti waan jee: فوربك لنسألنهم أجمعين. Dhaggeeffadhu ijoollota. فوربك, Rabbii keetii kakadhe yaa ergamaa kiyya, لنسألنهم أجمعين, أجمعين guututti isaan gaafachuu teenya, takka takkatti, takka takkatti waan isaan duniyaa irratti dalagan isaan gaafachuu teenya. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون, waan isaan dalagan irraa takka takkatti isaan gaafanna. Akkana kunoo لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون, waan isaan dalagan irraa takka takkatti isaan gaafan. وهو يجير ولا يجار عليه. خلاص. أم اتخذوا, ni godhatanii, من دونه, أي من دون الله، آلهة, saboo Rabbii asitti gartee sanama gabbaranii, Rabbii asitti gartee Rabbii biraa godhatanii. أم اتخذوا, ni godhatanii yaa ergamaa kiyya, من دونه, من دون الله، أم اتخذوا من دونه آلهة يا محمد. Egaa قل, waan jettuun, هاتوا برهانكم. أم اتخذوا, أي بل اتخذوا, aboo ni godhatanii, من دونه, من دون الله, aboo Rabbii asitti gartee آلهة, آلهة, sanama godhatanii. قل, waan jettuun yaa ergamaa kiyya, هاتوا برهانكم, أي هاتوا دليلكم, mee fidaa ragaa jiin akka ana asitti gartee Rabbiin isin gabbartan jiru, mee fidaa jiin. هاتوا برهانكم, egaa دليلكم على ما تقولون, waan jettan kanarra fidaa ragaa, fidaa ragaa jiin. هذا kun ذكر من معي, هذا kun quraanni kun, هذا kun ذكر, quraana, من معي, gartee naa waliin jiru, ka gartee Rabbi yoo asitti nam tokkoon gabbarinaa jiru sigalee. وذكر من قبلي, kunoo kunillee Tawraatii fi Injiilii fi Zabuuri. Mee as kennaa Tawraat keeysaa bikkatti gartee Ciisaan ani Rabbi jedhu Injiil keeysaa as kennaa jeen. Injiil keeysaa bikka Nabiyullah Ciisaan ani Rabbi jedhu fidaa jeen. Ni fidanii hin fidan? Tawraat keeysa, Injiil keeysa gartee sanama Rabbi anaa asitti gabbaraa jedhu fidaa jeen. هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Kunoo kunilleen quraana gartee ana harka jiru, kunoo kunilleen Tawraatii fi Injiilii. هاتوا برهانكم, fidaa jeen. Sigalee? Wahaakadaa. Tanaaf am ittakhadhuu ni godhatanii min duunihi ay min duunillah aalihatan sanama godhatanii isa? Sa anaa asitti Rabbiin gabbaranii? Anaa asitti Rabbi jaanii dhagaa fi mukarra tatta'anii? Qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya haatuu burhaanakum haatuu haatuu fidaa jiin burhaanakum ay daliilakum ragaa keessan. Galee alaa maa taquuluuna waan jettan kanarra fidaa jiin ragaa. Haazaa dhikru man maciya kuni gartee quraana naa waliin jiru. Mee kunoo as kannaa quraana kana keessaa baasaa. Bika Rabbiin gartee sanama naa asi gabbaraa jiru. Takka. Wa dhikru man qabli kunoo kunilleen gartee towraat warra gartee na duraati ka isin harka jiru. Towraat isin bira jiru ka isin harka jiru gartee kunoo fidaa as keessaa mee. Baasaa mee towraat keessaa. Mee injiil keessaa baasaa. Mee zabuur keessaa baasaa. Bal aktharuhum yaa ergamaa kiyya. Bal aktharuhum irra guddaan isaanii irra guddaan isaanii bal aktharuhum irra guddaan isaanii laa ya'lamuuna alhaqqa haqan beekan. Aktharuhum jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Bal aktharuhum irra guddaan isaanii laa ya'lamuuna alhaqqa haqan beekan. Bal aktharuhum akthar. Bal aktharuhum irra guddaan isaanii laa ya'lamuuna alhaqqa fahum mu'riduuna irraa garagalanii jiran. Haqarraa garagalanii duydatti deebi'anii jiran. Irra guddaan isaanii hin beekan. Akkas. Irra guddaan isaanii hin beekan. Tanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala shari'aan Islaamaa kun shari'aan Islaamaa tun biduuni daliil ragaan maletti abbootii teenyaa akkana aadaa abboo keenya abbootii teenyaati maarree maarree keenyaati jedhanii gartee rajman bilgheybi kazaraa cabaan deemu takka bu'aan qabdu. Bu'aa takka hin qabdu shari'aan tun shari'aa daliilaati ragaa. Haatuu burhaanakum. Lan yadkhula aljannata illa man kaana huudan aw nasaara hin jenne Yahudaan. Lan yadkhula aljannata jedhan namni jannata seenu hin jiru Yahudaa fi Nasaaraa malee. Maal jeen Rabbiin? Tilka amaaniyyuhum. Aboo san gartee hawwii isaaniiti. Sigalee hawwii isaaniiti. Qul waan jettuun haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qul jiin yaa ergamaa kiyya haatuu burhaanakum mee fidaa jiin ragaa keessan. In kuntum saadiqiina fi qawlikum lan yadkhula aljannata illaa man kaana huudan aw nasaaraa. Mee yoo dhugaa dubbattan ragaa fidadhaa jiin akka Yahudaa fi Nasaaraa malee namni biraa jannata hin seenne. Muslimni ibidda seenaadha. Akka isaaniitti. Yahudaa fi Nasaaraa malee namni jannata hin seenu hin jiru. Kunu huudan aw nasaaraa tahtaduu jaanii bara. Aboo yookaan Yahudaa ta'a yookaan Nasaaraa ta'a ni qajeeltanii. Qul bal millata Ibrahim. Kalaa Nabiyyullaa Ibrahim jala yaana nuti boonti. Egaa tanaafu haatu burhaanakum ay daliilakum ragaa fidaa alaamaa taquuluuna waan jettan irratti. Galee? Wahaakadaa jechuudha. Wahaakadaa. Tanaafuu irra gad dhaabbattee ragaan malee tanaaf irra guddaa gartee kaafirri ragaa harkaan qaban. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bal aktharuhum laa ya'lamuuna al-haqq. Irra guddaan isaanii haqan beekan. Iisaadhaan gartee Rabbi jechuu malee si galee badama nafsii jaan san gartee ija cufatanii dhukkeerraa kaafti ijoolleen hin agarree. Dardarri gartee garee shahaadaa. Akkasitti gartee irra deemanii nam meeqa shahaadaa qabachiisan. Gannaqan. Islaamummaa keessa. Dura wayita shahaadaa qabate irraa qabbantii takka buutiif. Wayita inni shahaadaa qabachuu seene irraa qabbantii takka bu'aafii deemti. Osoo gartee warra kana intervii goote. Si galee? Egaa. Wahaakada. Wahaakada. Gariin gartee qishinaatti godha. Gariin gartee wanni ja'a. Warri ajandaa barbaadu gartee qishinaa godha. Warra akka gartee Ustaad Awwal faa, Ustaad Farhaan faa, Ustaad Abu Muwaaz faa. Galee? Akkasumatti hedduu fakkaatonni akka isaanii. Idan. Kuni gartee haadhaa dhikru man maciya wa dhikru man qabli. Kuni Quraana naa waliin jiru, Tawraat isin harka jiru, Injiil isin harka jiru. Sigalee mee as baasaa jiin, as baasaa. Rabbi asitti gartee sanama gabbaruun ni jira ni jaa, mee kitaabni keessan as baasaa jiin. Fidaa jiin mee. Hin fidanii, bal aksaruhum laa ya'lamuuna al-haqqa. Hin fidan, fiduu hin danda'an, hin jiru haa bara, hin jiru bara. Bikka Rabbiin gartee ana asitti sanama gabbaraa jedhu hin jiru. Bikka gartee Yesuus ani Rabbi jedhu hin jiru. Laa yajiduuna harkatan. Tanaaf Rabbiin bal aktharuhum laa ya'lamuuna al-haqqa. Irra guddaan isaanii haqan beekan. Fahum isaan mu'riduuna, garagaloodha haqarraa. Akkana lafa kaa'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkadaa sammuu tee daleeyse. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin illaa nuuhii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fa'abuduuni. Hada huwa tawhiid. Awwala anbiyaa gartee Nabiyullaahi Nuuh irraa eegali ilaa rasuulatti salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi yadu'uuna ila tawhiid. Yadu'uuna ilaa laa ilaaha illa Allah yaaman. Nabiyullaahi Iisaa laa yallatti ummata yaama. Nabiyullaahi Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam. Laa yallatti ummata yaama. Nabiyullaahi Muusaa laa yallatti ummata yaama. Rasuulli laa yallatti ummata yaama. Tawhiidul uluuhiyyatti yaama. Tawhiidul rububiyyaa fi gartee kanarratti namni wal dhabe hin jiru beekadhu. Tawhiidul rububiyyaa itti amanan. Ka isaan didan tawhiidul uluuhiyyaa. Sigalee? وهكذا. إذن وما أرسلنا من قبلك، وما أرسلنا نتين إرجن من قبلك سدرت. سيقال إن إرجن مال من رسول إرجما إرجن يا إرجما خيج إلا يوغ إرجن تاتيه إلا نوحي إليه بيست تقول أنه لا إله لا معبود بحق إلا أنا. ربنا كان جبر من جيرو أنا توكي مالي je'eeti waa itti godhee jira. Anbiyaa cufa warraan si duratti ergee cufa ana malee Rabbiin haqaan gabbaramu akkan jirre gartee si galee waa itti godhe. Fa'abuduunii, ana qofa gabbaraan jeen. Eessaa fidarree? Mee kitaaba gartee Injiil keessa jira? Mee Tawraat keessa jira sanama Rabbii asitti gartee ana gabbaraa ka jedhu? Hin jiru. Anbiyaan cufti maaliin yaamamtee? ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. خلاص. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا، أمة شوف خيسا إرجما إرجم، أن اعبدوا الله، أبو أن مقف كبرا، واجتنبوا الطاغوت، سنة مرة فقادا. إيسا في درة مسكالة فني فتة ديمت. إيسا في درة مسكالة قرتي إيسا دونغوتني ديمانين. Masqala gartee qeensii illee gizee gizee gabbaatee masqala kana gartee kunoo digimtiitti goona, siiriitti goona, akka wulii gartee kanuma dhungatan. Takka gartee kana jennaan ati khalaas achii as qophaawaa jechuudha. Gizee qeensii chii harkee qophaawaa achii dhungachuuf. Si galee? وهكذا. إذا دوبا ليس لهم دليل بل أكثرهم لا يعلمون الحق. Si galee؟ فهم معرضون جي ربي سبحانه وتعالى وراها قرى قرى. إذن ما إيسا في دري وما أرسلنا من قبلك، وما أرسلنا نتين إرجنا من قبلك سدرت. قال يا إخواني وما أرسلنا نتين إرجنا من قبلك سدرت إرجنا يا إرجما أخي من رسول إرجما إرجنا يوغ إرجنا تاتيو إلا نوحي إليه بيست تقول أنه لا إله لا معبود بحق إلا أنا. ربنا كان جبر منجرو أنا توكي ملي فاعبدوني، أنا قف جبرا. أكما قرتي ربي سبحانه وتعالى جي في سورة الزخرف واسأل من أرسلنا من قبلك، واسأل غافر يا إرجماخية. سورة الزخرف كيف مال جي ربي واسأل غافر يا إرجماخية من نما قرتي أرسلنا نتي إرجنا غافر، أنبياء نتي إرجنا غافر، إرجمتودا نتي إرجنا غافر من قبلك سدرت ورا سدرت إرجنا غافر من رسولنا إرجمتودا خينيرا غافر ديمي أجعلنا نتي نغوني من دون الرحمن ربي أزت غوني نتي آلية ثنما جتشو سنما غبرم آلية يعبدون. Sanama gartee gabbaramu goonee nuti. Deem gaafadhu anbiyaa si duraa, deem gaafadhu ergamtoota si duraa. Egaa deem gaafadhu was'al man arsalnaa min qablika jechuudha. Deem gaafadhu ergamtoota si duraa. Kaasii isaan gartee sanama jaanii footoo irra ta'an. Kaasii isaan gartee dhagaa gartee gabbaran, muka gartee bocanii tolchan. Egaa was'al man arsalnaa min qablika, warra ergamtoota si dura ergine deem gaafadhu. Min rusulinaa, ergamtoota keenya irraa deem gaafadhu. Aja'alnaa, nuti ni goone, min duuni rahmaani rabbii asitti. Sayaa jirana, mee ilaali dubbii gattin xilimee. Min duuni rahmaani, rabbii asitti goone, aalihatan yu'baduun. Sanama gartee rabbii asi gabbaramu goone moo nuti? Tooraat keessa gartanii, Injiil keessa gartanii, moo Zabuur keessa gartan, moo Suufi Ibraahim keessatti agartan, moo Quraana kana keessatti agartan? Laa, hin jiru abbaa. Hin jiru. Kanaaf walaqad ba'athnaa fi kulli ummati rasuulaa, walaqad la wallaahi ba'athnaa, ni ergine, fi kulli ummatin, ummata cufa keessa, rasuulan, ergamaa ergine. Ergamaa sanii waan jenneen sigalee maal jennee gartee tiimii ummatatti? Ani ibudullaha, aboo rabbi gabbaraa, wajtanibu xaaguuta, sanamarraa fagaadhaa. Akkana jennee qaraasifne, akkana jennee waa'ii itti goone. Sanamni isin rabbii asi gabbartanii eessa jirare? Maa adaban goone hoo? Egaa maal taatan obboleessoo? Maali mukni dhadhaa isin dibdan kun? Mukni isin dhadhaa dibdan kun maali? Irreecha jettanii wanni isin horiitan maali? Maali mee isaa fiddan? Eessaa fiddan abbaa? Irreechi irree teenyaan eessaa dhufe? Maaltu irree teetaa? Irreen kee gartee sagalee inna al-izzata lillah. Al-izzatu lillahi wa lirasuulihi. Izzaa, jabeenyi, irreen ta rabbiiti. Irreen ta rasuulaati. Salawaatu rabbi islaamu alayhi. Walil mu'miniin, mu'mintootaaf. Irreechi irree teenyaa jaa. Kolkoloo. Kolkoloo mataa nu nyaatte. Idan wahaadaa abadan hin jiru. Gali biraa. Akkas. Waqaaluu, waan jaan duuba akkanatti itti himnee waa cufa adda baafneef. Waqaaluu, waan jaan, ittakhadha arrahmaan waladawii. Ummata ajaa'ibaati bar. Rahmaan rabbiin ilma godhatee, aboo eessaa ilma godhate? Yesuutu ilma rabbiiti. Ilma qabaa beeytaa rabbiin? Haya. وهكذا وقالوا waan jaan اتخذ الرحمن ولدا، رحمن ربين ilma godhate. سبحانه، qulqullaawe. بل عباد مكرمون، بل عباد، gabroota، مكرمون، kabajamo. Nabiyullah Isaan gabricha rabbii kabajama akkaan rabbi gabbaru. Maleykaan kabajamtu gartee warra akkaan rabbi gabbaru. لا يسبقونه لا لا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، رحمن ربي godhate jaan. سبحانه، qulqullaawe. بل عباد، gabroota gartee، مكرمون، kabajamo. Malaayikaan ambiyaanis sigale لا يسبقونه، isa duran taran، بالقول، jechaan، ولا بالفعل، dalagaanis. Walaa jechaan rabbi dura garteen dabran, walaa dalagaan rabbi duran dabran, waan rabbiin dalagaa jeen male. وهم بأمره، amrii isaati، يعملون، dalagan. Amrii rabbii dalagan boo, amrii rabbii godhan. Kas insha Allah asirratti dhaabna. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. جزاء nagayetti. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.